kabajamtoota daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenya arra dhimma sibiibarri pilaas irratti mari'anna. Ani Baqqalaa Irreeti kan mariisisu. Keessummoonni immoo ogeessota baankii affeerradheen jira. Mee isaan ofaa beeksisanii sirraan jalqaba. Mihirat Siraa Bizuun jedhama. Mobaayil manii biizinas kan jedhu ofiisaradha. Mee maal fa'aa dabalatee dhufe sibiibarri pilaas? Tajaajiloota garaagaraa baay'ee irratti daballeeti kan gara kastamariitti yookaan immoo maamilaatti kan baasne. Tajaajiloota baasan keessaa tokkoffaa inni duraa sibiibarriin appilikeeshinii inni duraa akkaawuntii waliin qabatu ture. Amma garuu akkaawuntii isa duraatiin liinkii gochuun danda'ameera. Tiraanzaakshinii hamma barbaadu yookaan immoo kanfaltii guyyaa guyyaa isaa hamma barbaadu kallattumaan akkaawuntii isaarraa pool godhatee tiraanzaakshinii yookaan kanfaltii guyyaa barbaadu kanfalachuu danda'eera jechaadha. Kondoominiyeemiidha kan maamilli gaafachaa ture. Yeroo baay'ee sibiibarri irratti kanfaltii kondoominiyeemii kaffaluu hin dandeenyu. Biraanchii deemnetti kondoominiyeemii kaffalaa jirra. Kanaaf dijitaalamaaf hin goone yaada jedhu ture iyyuu. Innis namni tokko sibiibaruma fayyadamee kaffaltii kondoominiyeemii isaa kaffalachuu danda'eera. Innis akka ga'ee guddaatti yookaan hojii guddaatti inni sadaffaan interoperabilitiin jiru baay'ee bal'aadha. Interoperabilitii jechuun walitti dhiinsa sibiibarrii fi akkaawuntoota biraa. Akkaawuntoota biraa jechuun kan CBS ta'uu danda'a, kan baankota biraas ta'uu danda'a, kan waalettoota yookaan immoo maayikiroo faayinaansonni waalettii garaagaraa qabu waan ta'eef isaanis walitti hidhuu danda'ameera jechaadha. Baankonni jiran baankota haaraadhaan dhalatti sibiibarriidhaan walitti hidhamee har'a namni tokko sibiibarrii yoo qabaate baankii kamittuu tiraansferii yookaan immoo kanfaltii raawwachuu danda'eera. Waalettoota jiranis dabarsii qarshii garaagaraa dabarsuu danda'eera jechaadha. Interoperabilitii irratti waan guddaatu hojjetame. Kanarraa kan hafe wanti haaraan maajik peeyi waan jedhamu. Maajik peeyi jechuun kanfaltii tokko yeroo dabarsu hojjetaan tokko immoo maamilli tokko yeroo dabarsu otoo ammaawunti waan garaagaraa piroosesii garaagaraan raawwatin kattituma yookaan immoo kallattumaan sibiibarri aappii haaraa kana yookaan immoo sibiibarri appilikeeshinii pilaasii jedhu kana yeroo fayyadamu maajik peeyi qofa gadi caanuudhaan yookaan immoo tokkoodhaan kallattiidhaan nama barbaadurraa qarshii erguu fudhachuu danda'eera jechaadha. Kanarraa kan hafe qarshii dabarsuu irrattis yeroo tokkoon hanga namoota shaniif qarshii hiruma tokkoon dabarsuu hin danda'ameera. Kana jechuun maal jechuudha? Sibiibarriin inni duraa qarshii yeroo namaaf ergamu nama tokkoof qofaaf kan ergamuu danda'u. Amma garuu maaltu jira? Namoota sadii yookaan afur yeruma tokkoon erguun danda'ameera jechaadha. Lokeeshin kan jettu jirti. Lokeeshin yeroo gadi qabu kallattumaan ATM kan barbaadu taanaan ATM maappiin hin dhufaa fi ATM kamtu irra itti dhiyaatu gara ATM itti deemuu hin danda'a jechaadha. Akkasumas ejantii CV naannoo kamitti akka argamu dhiyeenyatti kan argamu asumarraa maappii kanarraa ilaaluu hin danda'a. Merchantinis yookaan immoo daldaltoonni jechaadha. Daldaltoota jechuun CV'dhaan walii galaniitoo shoorti koodiin banamee fi daldaltoota seeraa ta'anii kan CV wajjin hojjetan jechaadha. Baankii daldalaa wajjin warra hojjetaniin daayireekshinii agarsiisuu hin danda'a jechaadha. Kanarraa kan hafe iskeejuul peeyimentiin jira. Iskeejuul peeyimentii jechuun immoo maayini namni tokko kanfaltii guyyaa guyyaadhaan yookaan immoo torbaniin yookaan immoo ji'aan kan kaffalu yoo ta'e kanfaltii san dura iskeejuul gochuu hin danda'a jechuudha. Appilikeeshinii kanarratti yeroo san siistemni kun ofuma isaatii yeroo isaa eeggate kanfaltii san raawwataaf jechuudha. Waan baay'ee jira. Maamila biratti keessaayyuu gabaa bittaaf gurgurtaa keessatti hammam fudhatamummaan isaa dabalee akka jiru asirratti haa dubbannu. Bittaaf gurgurtaa keessatti fudhatama hedduu fi dinqisiifannaa baay'ee maamiloota keenyarraa argachuu danda'eera. Kunis kan ta'e maamiloonni keenya yookaan fayyadamtoonni sibiibarri bilbila socho'aa harkaa qaban fayyadamuudhaani baankii daldala Itoophiyaa dhaqanii achi maallaqa baafachuu hin danda'u. Akkasuma illee ATM irraa kaardilas kan jedhu kaashaawotii raawwachuu hin danda'u. Kaffaltii biilii garaagaraa, kaffaltii mootummaan kenniinsa tajaajilaaf laatu fakkeenya akka immigireeshinii, mirkaneessa sanadaa tajaajila kennu kanallee
salpati fayyadamu indandaw kana qofa miti bilbila yaroq illinsa guttachuni dandaw akkasumalle bittaf gurgurta mesha bittaf gurgurta sibibirri fayyadamudan rawwachu wandandanif baye gammado da kanan yazomu wanidabalo qabate sibibirrin kayum tisajal qabayu nanu makanarat hojjechu dafe kani dabate kanimo yoro yoro ta update kantau baye dabalajira kafaltin sibibirri dan kanfalamu danganga kana jechu mal jechura shakatota titqara yalqabetoy kanfalti jia kamana barunsa hatau kambishania hatau kanibsa kuma baramit hunda kan of jalatte qabate rejechal kanarra darbe kanfaltoni garhagara kanaka bitta sukara kesatto amma fenfeni ratte ne magala subsidy to korat jalqamnerra hala gari dan kan demu jechura kanaf jalqaba duma kan jennu injuru sibibirri rat namoni sibibirri qaban yokanimo sibibirri apikana fayyadaman kan sibibirri apiko fo sontai namon to koto kero baye sibibirri apidana latte sibibirrin tajajila inkenus jerani wonni akkan yanef USSD push yokanimo saddeta furtami torba sakuma jirutta tay tajajilo ta walgitun gutuman gutot takuma biyette tojetama wanjurufu baye baka kana kan jettu miti gutuman gutot hundarat ujetu indanda jechura tolega akumasin kasta na dunya digitala wa kesa jira jaban digitalati kanaf mi namonimo maamila sibi bir plus intani malgochu qaba kamiti maamila tawdanda o kama sadin maamila tawdanda maamilitoko inedura of galmesu self registration kanjeramu namni tokko maamila kan intani o kan lakofsa kan ingalmawne lakofsa bilbila safa yedamudan of galmesu indanda information in gafata mo kan KYC in jedamu system matu gafata system nu wan gafata selku masarata sumangute of galmesu indanda kan maamila ta undanda yechada ene lamafa ngara agenti tedemudan agenti jechu maenni eddo bota banko ta yechura bankin eddo sabu nama eddo bu fatejira agenti te agreementi banki wajenin warri mallatesan maamila ama galmesu daf warri koppan transaction igaragara depositi gochu daf qarshi basu daf tajajilo ta branch te hojeta man hunda kan hojetu agentin jirawante agente birat deme galmaaye qarshi galfachu qarshi bafachu indanda wante asuman inne lamfa la agente birat galmaha sadafan gara branch te deme kan galmaawo dajechada sibi bir plus walqabate maamilo nikenye hubachu qabu yettani wan yaddano jiraate ittadabalu dandesu wantoni maamiltoni kenyanu banne wanti murtaye jira jeden yada ene tokofa sibi birri fi sibi mobile banking gara garu makka qawuda innis ma inni sibi mobile banking accounti isa dura okanmo accounti gudda koricha qarshi hunda batuda sibi birri plus okanmo sibi birri inni yenummo waletida yalqaw marra inni waletida walete chun akuma namni kanfaldi guyasa kanfalatu kisitti kan qarshi baate demusan lakkoofsa bilbila saarratta kabaate demuf formi kantee jechuudha kuni kantee akkuma addunyaan kan irratti hojjetaa jirtu akka biyyaattis immoo waalitoota garaagaraa jiru waan ta'eef waalitoota garaagaraa san keessaa immoo sibi birri kan fooyya'ee fi kan saffisa qabu hojjetee akka sibiin sibi mobaayil baankingii biratti kan hundeessadha jechaadha kana biratti gaafilee garaagaraa gaafatu gaafii ingalliif jiraachuu danda'a jedhee waan yaaduuf asirratti sibi birrii fi mobaayil baankingiin garaagarummaa yoo qabaate maaliif barbaachise warri jedhus jira jechaadha barbaachisummaan isaa akkuma jirutti akka biyyaattis haa ta'u akka addunyaatti dijitaalaayizeeshiin dha yeroo kanarra darbee istiraateejiin biyyi teenya qabattee jirtu dijitaal Itoophiyaa wanti jedhamu jira isa keessatti maayinni kanfaltiin hundumtu xiqqaa ta'u qarshii shanaa ta'u qarshii lama akka dijitaalaan deemu kan barbaadamaa jiru kana hundammoo qarshii xixiqqaa fi guguddaa kana waliin kan deemsisuudhaaf mobaayil baankingii yookaan immoo koorii isaa fayyadamuu qabaatu nama day to day activity yookaan immoo sosochii guyyaa isaati kanfaltii xixiqqaa kana bilbila isaa irratti liimitii baankiin biyyoolessaa baaseen waaleetti irratti baachuu kan qabaatu jechuudha kanaaf namoonni garaagarummaan kun waaleetti dha jennee sun koor baankingiidha
core banking yero jennu namoonni transaction tokko yero tokko tokko yero dogoggorantu mul'ata fakkeenyaaf yero xaawo bitan namni CBBR dhan bita jenneti kan baasne turre nakki account kenya link godanna mobile banking nu barbaachisa warri jedhan jira yero kuma diidama galchuudhaaf kuma dhibbala magalchantu jira kun jechuun maal jechuudha day to day activities anif awaleti sanar ototechifate rate riskota kanara bilisata jechuudha lamaffa gara merchantet yero deemu qarshi har olma kana oto waleti sarra godate akka tasa kuni pinin isalle gababa merchanton hattun leduban akka isallalle kan waleti kana qofa argu danda ni transaction isara wotera wanti ittinonno account isara midam hunjiru jechuudha gara full direct mullate okan vigini baankiin daldalaa Itoophiyaa qabu keessaa tajaajiltoota dijitaalaa tajaajilamtoota dijitaalaa baay'ee uumuudha. Transaakshinii kana gara parsantii 100 guddisuudhaan maamiltoota keenya qaqqabummaa gochuuf baankiin daldalaa Itoophiyaa hojii guddaa hojjechaa jira. Maamiloonni keenyas ta'ee daldaloonni warra kan merchanti jennu ejenti jennu faayidaa kana keessatti akka isaan fayyadamoo ta'an gamanumaa ergaan kun dabarsaaf. Akka isaan fayyadamanii akka isaan appii kanallee buusanii ilaalan wantoota tokko tokko teeknooloojii kana akka isaan shaakala godhan gamanumaan dhaamsa kun dabarsaa fi galatuma. Dhimma CBBR Plus irratti bal'inaan haasofnee jirra. Ogeessota kutaa diijitaal baankii irraa dhufan yaaza ofii mirata wajjin waan bal'aa kaasnee jirra. Isinis immoo waan baay'ee hubattanitu jennee amanna. Qophiin ittaan waan jiruuf isa wajjin turtii gaarii.